Gattaa'i. Taa'i kalaas. Sin hunda caaltee jennaan akkana. Gattaa'i baga taate gattaa'i. Sin hunda caaltee Gattaa'i. Maal qaalee obboleettii duudu gattaa'i. Kootu ni geessine haasaa gattaa'i kaa kalaas taa'i kootu na tumi. Koo gattaa'i. Hayya as deebi'i jedhi. Fayyaa qabdas. Koo gattaa'i abdii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya jirra jirtu jajjabaattanii isiniin jedha. Waraanaa wayii qabadhee isinii dhufee wanni haarofni sun maal yoo jettan buna na qabe jechuu wallaahi waan hin beekan buna na qabe na fakkaate irra guutuu buna dhuyne bakka tana oole jechuu dhugaa dubbachuuf taanan. Waan haaraa wayii qabadhee isinii dhufee wanni haarofni sun maal yoo naan jettan akkuma argaa jirtan jaarsaaf jaartii jedduullee seenuun garuu rabbillee nama hin dhiisu. Garuu tunniin jaarsaaf jaartillee taatee jechuu hangaatu waan hin taane abdirra dalagde dhugaa dubbachuuf taanan jaarsaaf jaartillee ta'anii waan hin taane tokko godhaa jirte jechuudha. Jaarsaaf jaartii nagahaa waliin jiraattu rabbi jedduun seeninaa jedha malee jaartii jaarsarra waa dalaydee dhamaaste akkanaa tana rabbi hin seeninaa jedhee waan dhogullee natti hin fakkaanne garuu ani isiniin jedha. Kanaafuu kabajamtoota hordoftoota keenya akkuma argaa jirtan kana jechuu wallaahi turan jechuu bakka agas keessa jiraatan asuma keessa jiraataa jiranii argaa jirtanii jechuu jireenyi isaanii bakka asuma keessa jechuu wallaahi dhugaa dubbachuuf taanaaf ka nyaatan hoteelaa ka irra bulan maallaqaa ka nyaatanii maallaqaa hoteela immoo hoteela haga bidhaa gahu kanaa maallaqni isaa maallaqa diqaatii miti nyaanni sanirraan san kaddaranii. As keessatti mucaa kana dhamaastee isiin jechuu hangaatuun dhugaa dubbachuuf taanaan as keessa mucaa kana dhamaastee waan hin taane irra godhaarte jechuudha. Dhamaastee kalaas kunoo maallaqa kiisii dhabee maraatuuf wanni takka itti hafne jechuudha. Maallaqa kiisii dhabee jechuu abdiin dhugaa dubbachuuf taanaan anillee isuma eegadhee zamoon kana waliin as keessa jira addaan hin baane jechuudha. Homa isiin isa gootu laala jedhee yoo maallaqa afur hoteelallee cinqan jedhee as dhaabadhee isa eeguu jira jechuudha dhugaa dubbachuuf taanaan. Mee ta abdii tanaan na dhibee akkam mee furmaanni abdii akkamii ija teessan dura yaamee jechuu abdii asitee tanatti yaamee abdii yee kai mana sheekaa si geessaadhaani waan inni naan jedhu yoo inni tole naan jedhe mana sheekaa geessa yoo inni lakkiyyuu naan jedhe hin dhiisu jechuu dhugaa dubbachuuf taanaan hin dhiisu. Baqa abdiin dhugaa dubbachuuf taanaan warri isin natti aartanii koomantiileen akkamitti abdii yaaluu dadhabdee naan jettan Kalaas aniin tun dubartiidha ilma dhiiraa mee osoo nama biraa qabaadhe waan tokko waan kun daa'ima ijoollee isiisa waliin rakkataa jirti namuma dhabe jechuu hajjii waamachuuf hajjiin kan isa akkana godhe anayyuu na dhamaasee wanni na godhaaf baqadha maallaqa kiyya akkasiin nalaa fuudhee nalaa baqate dhugaa dubbachuuf taanaan hajjiin zim jedhee afaan kiyya qabadheetuma callisita bidhaatiin na galaafate dhee. Kanaafuu mee abdii adda akka godhuun na dhibee warri koomantii jala natti aartan natti hin aarinaa. Du'aa'ima naa kadhadhaa malee an abdii anniin tun dhalaadha akka godhu dhabe abdii adda. Osoo namni dhiiraa tokko na bira jiraatee ee dhugaa qaata yaalamee abdiin furmaata tokko argate. Intalli tuni hoteela kanatti akkanatti deebistee maallaqa kan akkanatti irraa gadi hin elmitu dhugaa dubbachuuf taanaan kan nyaatan maallaqa kan irra bulan maallaqa. Halkan takkattiin gara 15,000ti nyaanni sanii olii mee laalaa isinummaa nu dhugaa dubbachuuf taanaan warri kiisii maallaqa baastanii beeytan laalaa mee isiniifinuu. Kanaafuu mee abdii asitti yaamee isiin bira hin jirtu amma asii yaamee waan inni naan jedhu bakka safaadha takka malee waan inni naan jedhu laala garuu abdiin ammoo jaalatee fayyaa qabaatee akkana godhatu dhukkubee akkana godhata malee si dhamaasee akkana godhata malee gizee fayyaa qabu san wallahi dhiittoon mana keessa oofaa jira abdiin argaa jirtanii dhiittoon mana keessa oofaa jira garuu fayyaa hin qabu ammallee waan inni jedhuun yaamee si koo mana ishee kasi geessaa jedhee ni gaafadha waan naan jedhu isin fuuldura kalaalu ta'a gadhuma sagantaa kiyya na hordofaa isinin jedha. Maali? Sitti ajame abdii. Maal naa jette? Taasitti maa sitti ajame moo? Eh? Ajaa. Sila maal naa jette? Maal naa jette? Eh? Maal naa jette? Maal laata? Ajaa'iba qabda. Maal? Maal natti ajamtee naan jette beeyte. Eegaa maal natti ajamtee sin jedha. Maaliif namatti ajama duraan? Aadaa biyya maa cabsite sirnaan baa. Namni yoo nama yaame sirna maaliitiif nama yaamtee jedhanii nama gaafatanii mi? Maal natti ajamtee jedhan biyya keenyatti. Ee sirnatti aadaa teennatti yoo namni nama yaame beluun na waame jedhanii maaliif na yaamte maal rakkatte jedhanii nama gaafatan malee Maali maali? Maali? Ee akkana jechuun maalidha? Ishi maaliif na waamtani? Dhiirami? Ishi maaliif na waamtani? Aadaan abbootiin teen itti nu guddisan tana. Naa. Aadaan Ajaa'iba. Ana barnoota addaa na barsiisuuf na waamte maali? Barnoota fi miti, keessattuu gaafii akkana nama gaafte si yaamanii Ishi sirnaaf namni si yaame Sirnaan na waamtee kana mire? caala gaafa Dhaggeeffadhuma. baaftu baradhu sirna kaa Ishi kalaas. tamaam, sirnaan na waamtee mire? Jaarsummaa namaa yoo dhayite akkana jaarsummaa namaa dhayita. Sirnaan na waamtee mire? Maaliif na waamte? Amma jaarsummaa namaa yoo dhayite, yoo namni hojii nu argase, maali maali ganaa akkaata qaama si dhiite godhi intaloon. Amma waan na waamte na himi. Intalli ba'aa qabdi. Maaltu si gahe? Hmm? Maal si gahe? Homaa nan geenye. Maali wanni gaafattu? Hmm? Maali? Wanni gaafattu maali? Wanni ima gaafadhe kalas, maarree ba'aa qabdi, maal rakkoo qabu maal? Wanni gaafatteef maalii sin jedhaa bara? Waa gargaaruuf ka ba'aa qabdi, yoo ba'aa qabaatte akka waa isiin waan dalayne waan ulfaataa. Deemi, isiidhaan ba'aa qabda waan qabdu ni gaafadhu. Waan isiidhaan. Maalan dhiyoo tan keessa cuunfee keessan baafne malee itti hin baatte. Baastee? Eewwa. Erga baastee bakka kalaas akka hin qabne beektaa ree, maana gaafatta? Baastee jirti. Awwaala ba'aa maal qabdi, kijiba nayxi. Ba'aa qabdi intalli tun, sitta bataarti malee abdi. Maaltu si naqe? Wanni fedhe naa naqu, maaltu si naqe naan hin jedhin. Maaltu si naqee naan hin jedhin abdiyan. Jecha akkana gaafii akkana naan deebisin. Ba'aa qabdi intalli jedhee si gaafachuu jira na Ni fakkaata. qabdi. Hin qabdi. Ee. Ba'aan isii ba'aan qabdu adurree baatte moo cuucutii lukkuu baatte? Nama baatte. Ilmi namaa ol deema. Baatii meeqa golfuutan, baatii shanaffaa keessa sartaa bar. Ilmi namaa ol deemaa miree ka isii gad deemaa. Baatii shanaffaa keessa sarti, isiin cuucitii lukkuu baatte moo cuucitii lukkuutu bakka kennanii dhalatti? Adurree baatte. Maal ta'uu? Ilma namaa taanan garaanis sin guddata, baatii 5 jirtana golfuutan. Baatii 5 miti, baatii 3 yoo caale mul'atu garaan kun. Amma ati maaluma si galche jedhe? Maaluma si galcheen maal? Ma qofa maal maa ta'uu diddeedha moo? Maa ta'uu diddee maal? Ba'aa takka hin qabdu, akkanaan kana natti bite, menxesayyoo natti godhe, menxemaarii ba'aa qaba maali jettee sitti taphattee waan hin jirre maallaqa kiisii si gannisiisaarti. Ba'aa takka hin qabdu. Ba'aan namni baatii 5 miti. Ba'aan baatii 2tti hin beeysa. Baatii 2tti. Tamaam. Adurree cuucutii lukkuu baatte kakalaas. Cuucutii lukkuu dhalchi taatiin. Amma bari kan kee guutuun naa Yoo ilma cuucutii lukkuu dhalu Yaadni fuute kan jaartii kee naa cuucutii galaan lukkuu dhaltu fuutee dheera. Yaa naa galaan jiru yaadni kan kee guutuun. Yaadni kiyya naa galaan jiruun akkam. Maali waa'ee ulfa jaartii yaa wanni si kaasise maali? Ba'aa qabattee odeessitti, maal ol hin deemu ree Ba'aa ba'aan? qabdi. Maal ol hin deemu? Ol hin deemu? Ee. Ol hin deemu jechaan maali? Ol hin guddatu kaa, ol deemu jechaan maal jechuu godhatta? Atillee Maal kam garaa akkasii qabdee? dhagaa nyaatee bade No, namtichaan. garaa qabdee ilaalte? Dhagaa si nyaachifte? Garaa qabdee ilaalte? Maarree kunoo garaan walitti gogoge, akka nama HIV qabu walitti maxxanne. Maali dhameetu ba'aan? Eessara ba'aan? Hee? Eessa jira ba'aanii jedheen? Isiin haati ba'aa silaa baattu anuun qaba jetteemi, ati hin qabu jechuu feetamoo maal jechuu feete? Atin ilma dhiiraati, ba'aa hin beektu. Nasitti ma akkaataa ba'aan ji'a 3rraa ji'a 4rraa ruuhiin itti uumamti, na dhagaye abdi. Na dhagaye, ji'a 3rraa ba'aan abbaa fedheen beeksisa. Tamaam. Ba'aan abbaa fedhee ji'a 3 miti, ji'a 5 jirtanii wal fuutan. Mee ba'aan isii kan argine. Maarree dhaggeeffadhu kaasitti maali? Dhaggeeffattaa mini? Hin dhaggeeffattaa mini? Dhaggeeffatu jira waan. Nama hunda ulfii hin mul'atu. Nam tokko tokko ji'a 2 3tti 4tti illee hin mul'ata. Nam tokko tokko kaayisii ammoo hin mul'atu. Isii tuna waan isiinuyyuu kiyya ulfi akka namaa garaan kiyya achi hin bahu naan jetteerti. Maal si kolfisiisa? Abdii, maana gubdatin, maana gubda abdiyatin, maana gubda, waan isii sin jettu maa deemta abdii? Maaliin haa deemuu feete? Maa deemta jedhe, waan isii sin jettu. Maaliin haa deemuu feete? Akkamitti ba'aan hin mul'anne, akkamitti ba'aan hin mul'anne, na gurguruuf abdii? Maal taasisa? Wanni si gadi jira? Yaa wanni si gadi jira? Na gurguruuf ba'aan oli hin deemu jetta, waan dhuqqeentu naasoytu waliin maa haasofta ree? Na biraachisii qabu. Maa haasofta? Koddee bitaa bakkatti. Maal asiita? Kalaas koddee bitaa hin danda'u na dabaan abdii. Maaliif na siita? Eessa si faana? Kan afaan akka majaasi hin ta'u qaraa natti harka sirra qabee dullaan olii gasse ofanis maal ishee kasee kai hin beeku asii. Hish ka majaasi hin ta'u. Kai jedheer. Kalaas kai, qaaqa takka hin fedhu nabdi, qaaqa takka, qaaqa safaxa takka natti hin godhin. Kai mana sheekaa deemna. Na laalta yofiiftu wallaahi. Akkasii. Mana sheekaa anas Na laalta? si geessa been hin dhukkubsa. Maal na geessisa? Kai na si geessa. Qoy si Baala deddee maali akkana waan tunfurri haasoytu ganaa waliin haasoytu. Dhaggeeffadhu. Maal ati namni si kolfa, ba'aan ji'a 3tti ol hin ba'u, hin ba'u jedheera, ba'aan ji'a 3tti hin ba'u. Maal na laalta? Kai na sheeka bira kamajaas hin ta'u si qaraa. Wallaa akkana lafarra si harkisanii si oofu kaayii hin beeku an si abdii. Safaat akkanaan irra dhaab qaata harka sirra qabaa shururuu siin jedha diddee shururuu. Sheekaa jechaadha nama dhukkubsate keessan. An fayyaa qaba ka dhukkubsate si. Maali Ka jedhe? dhukkubsate si naan hin jedhin abdii. Si dhageeffadhu. Kana si ilkaan kana sitti rigaa sila kee Akka akka isiitti hangaatuutti. sin dhoofne. Maal na dhayi kottu. Ka dhukkubsate Dhiira si. nama dhaa na dhayi kottu kalas. Ka dhukkubsate si. Hin dhukkubsanneen. Ba'aan ol fiddee fiddee badee abdii maal haasoyte ba'aan ol hin deemu. Waan isiin uummata taasisa isin jettu bar. Yoo si ba'aa qabdi hangaatu siin jedhan ba'aan hangaatu ol hin deemu jedhiini namaan loli. Maal ol hin deemne ba'aan? Maal ol hin deemne akkam? Maal isin maal baatte maleeyka baatte? Qoyoo isiin baatte. Cuucituu lukkuu baatte ishii ka ba'aan ol hin deemneef kanuma qofa natti miidheera. Kalaas kana qofa isinirraa baruu sirraa baruu fedhan abdii. Maaliif ba'aan hangaatu ol hin deemne? Maaltu isin gahe? Natti him kalaas. Maaltu isin gahe naan jenne natti him dafiya. Maaltu isin Safaata akkanaa gahe? kana. Ba'aan isii ol deemee dhabaatee maaltu isin gahe? Maaltu isin gahe? Maaltu isin gahe? Anaayyuu naa taate. Maal si dararti? Maal si taati? Maal si taati? Tun buchaan maal si taati? Jaartii tiyya bara. Maal jaartii teetti si jaartii afaan guuttee akka nama waa sirraaf dhiyoortutti yoo aree akkana hayi Ajaa'iba qabda dhugaa. jaartii teetti Lakki jaartii tan teeti. Jaartii tiyyaa miti. Garuu anas si alatti horataara akkan si alatti horataara hin beektu. Sukkuumee si dhamaaftee. Atillee dhamaatuun si Dhaga'i si dhamaate si malee anaa miti. Si dhamaaftee ati dura waliin saphaan jiru qaxxi godhee funnaan duraa qabee fuu mana wanni si fide mana sheekaa amma si laala qoy. Wallaahi haadan duuba si hidhee si geessaan. Dhageeffadhu. Kamajaan si duuban harka keetii fi miila kee akkana salataan hiinee gixxim goonee si geessinaa. Maal inni kamajaan si hin ta'u dhaq mana sheekaa kan hin waliin. Tol diddammoo yoo nani dhinaatti abdii dhagi kamajaan. Yoo harkallee sansalataan miilallee sansalataan nani dhinaatti. Ani ijoollee qopheeffadheera. Mana sheekaa osoo ijoollee waa meeqatti dhina duuka dhaqe. Maal fayyaan qabduumi? Fayyaan qabduuf argaa artee waa fayyaan qabdu. Maal namni fayyaa qaba akkanatti hoteela dhaltuu waliin ta'a? Maallaqa nyaatee maallaqa dhugaa namni fayyaa qaba abdii. Maal na laaltatiin? Maal narra laalta? Akkuma waa. Maal narra laalta deema? Akkuma dhimma jaartii tiyyaa keessa maaluma si naqee. Jaartii tiyya hin jedhin maal fuute? Maal fuute? Fuudhanii. Ganaa heerumee ganaa jaartii tiyya hin heerumte malee hin fuune irratiin. Ajaa'iba wallaahi. Ganaa rakka salphachuuf deemta. Wallaahi salphachuuf deema. Maa dhageeffadhu haala amma. Haa salphadhuu abdii wallaahi qaqqabee mataa kana sirra haadee mana sheekati si deema. Safaanni duraan waliin safaan hin jiru. Dhageeffadhu. Deemta moo hin deemtu kana qofa naa baas kana qofa naa baas dhageeffadhu naan jedhin dhageeffadhu naan Deemta moo hin jedhin. deemtu? Ee. Hin deemu. Dhageeffadhu naan Maal jedha deemu? afaan guute maal dhageeffadhu? Si, Maal namni wanni xuruu maal dalagaa irraa namni fayyaa hin qabne. Maal inni maal namni nu kolfisiifta galu hoteela bayi baqa kalas Namni- hin bayi bahu. kalas hoteela Hin bahu, maal maallaqa maaltu nyaatta isin- maal namni nu kolfisiifta? Maaltu isin naqe? Maaltu nu naqe? Yoo dhumate malee. Jaalattee osoo hin ta'in irra baata. Jaalattee osoo hin ta'in akkana funnaan irraa baata. Ajaa'iba qabda lak. Wallahi natti hin kolfina safaaxaa kana kolfa keessa hin jiru ani. Sa'aatiin kolfaa kolfa bakka kalaas gahee jira bahi maallaqa dhaltuutti akkana gootu san warra keetti ergi maatii kan keeti kalaas. Bayasitee tana. Maal amma surree gurgurata malee maaltu sitti hafe? Maaltu sitti hafee jedheera. Maaltu sitti hafe? Hee? Ganaadha qoy ganaadha. Ganaadha safaan duraan waliin safaan dhus hin jiru. Abdii si dhukkubadhee si shuladhee si shuladheemi obboleessa kiyya. Si tumoo miti akka fedhe yoo si godhe mirga sitti qaba. Tamaam. Amma booda dhageeffadhu. Obboleessa kiyyatti Sitti tumoo hima. miti waan fedhe yoo si godhe Anas mirga si qaba. yaa obbolummaa sitti hima Us natti himin maal beektan waan isin si dhamaasti natti himuuf deemta afaan kee keessa. Maal waa afaan kee waan nagaa isaa jira. Afaan nagaa isaa hin jirtu if hin beektu. Waan dhoqqeesiin sitti maxxansite sana asoo jirta. Hangaatuu bira Kalas kai. dhaabachuu dhabaannaan fuudhee mana Hangaatuu hidhaa si natti kenna. naasiin. Hangaatuun isin hunda caaltee Natti jennaan naasiin barakkas hangaatuun. taate. Isin hunda isin hunda Koo isin hunda gattaa'i. Taa'i gattaa'i. kalaas. Isin hunda caaltee jennaan akkana isin Gattaa'i godhan. baga taate gattaa'i. Isin hunda caaltee Gattaa'i. Maal qaalee obboleettii duudu gattaa'i. Gattaa'i. Kootu inni geessine haasaa gattaa'i kaa kalaas taa'i kootu na tumi. Koo gattaa'i. Hayya as deebi'i jedhe. Fayyaa qabdas. Koo gattaa'i abdii. Fayyaa mataa likkisi dalagaa. Kalaas bayna irraa deem. Deemna irraa. Mooyyee giishoo.